Osoo hin baasin viidiyootiin ani intala namaatiin hordoftuu namas hin beekne fi inni waa'ee kan keetii. Ayyee. Wallaahi billaahi namas hin beekne fi Maal taate waa'ee jedhame? Akka kan keetti viidiyoo, akka kan keetti viidiyoo qullaa biyya biraan qabu. Laa, dhageesse? Firoo taate kabajaan na godha akka namaa. Firoo yoo taate baga naa ergeette. Akka keetitti viidiyoo firoo hayi barboo wajji nyaachuun tana qabdi. Hayi, firoon gaa viidiyoo Okay, ati lakkoofsa firoo, ati bilbila firoo, ati bilbila firoo ni qabdaa? Dhagaye, wardaa, wardaa, bilbila firoo ni qabdaati. An bilbila isaa kan roofullee itti dawwaleetinin na jalaa dalaguu dide, bilbili isaa naa dalaguu dide. Laal, Ameerikaan jira itti. Ayi, Ameerikaa sanirraa gaa gizee isiin dhuftu nin eega. Gaaboo gaafa isiin dhuftu gaa gaafa kam dhuftiree? Dhiiroo, mee naa gaafa dure. Ay, firoo mee taamma mana kiyya Ameerikaa dhaggeeffadhu, obboleessa kiyya, mana kiyya galee, mana kiyyaa nyaatee, mana kiyyaa dhugee, waan walii godhan namnillee hin haasa'u. Wajji nyaannee, wajji dhugnee nama galuu ture. Dhaggeeffadhu, ol keetuma, obboleessa kiyya, halaa ol naqi. Ijoollee jala jirtu, mucaa sanillee yaamii, ijoollee nu jala jirtu guututti, ijoollee roof hojii turre takka takka tuqa. Wardaa naan jee, mana kiyya gar taa'uu manaan jee. Boo, ay, dhiirti akkamiin mana kana ruumii nama agarsiifatti boo, bismillah. No, abitu, abitu, inni mana gartaa siin jechu gisee siin jiru sani jaartiin isaa keessa jirti, jawwaal keessa jiranii. Jaartiin Obbosa. isaa TikTok jala jirti, nu laaluu jirti. Nuti TikTok irraa haasa'uu jirra. Dhagee. Ahaa, Jaartii san inni booda TikTok miira irratti keessa akkasiin seentee jee jechuun. TikTok irratti akkas naan jeetin hogguu boon jeen kaan sarraatenyaa anaan hin jettu. Anaafeti nama kuna mucaa ilillii sii kanne kana ol galshi. Anaafeti nama wajji nyaatee baatii 4 na bira galee nama akkas janii himti jeetin an gaa kafre beeyte. Hoggaasan isiinis miira keessa seenteetuma mistira walii qaban gaa keessaa baasan gaa na waraabbattii wayii quba qabdii wardaan. Viidiyoo na gadhiistee fi kasimaddii jirullee kaniin gaan namaa erge hin jiru, obboleessa kiyya. Sanillee akkattiin si gaafadha, laal akkatti. Okay. Nama dura dalagaa turte. Firoon amma isaa kana rafuumi, inni jiraami, firoon amma isaa kana Rafu rafuumi. Rafu rafu, eessatti rafa? Dubbiin miidiyaa. Okay, Oromoo, firoo, kabajaan si gaafanna, obboleessa keenya dhaggeeffadhu. Kabajaan isin jidduu dubbanna. Maallaqa qabdu miciyyuma mana arabaa daleetu jala fiigee miciyyoo jalaa maallaqa isii mana itti sireessee jiraachisuu ture. Dhaggeeffadhu, wanni waan namaatiin dhaadatan hin jirtu. Dhiirti akkatti hurkutee dalagatti. Dhagee, obboleessa onaa sitti hima. Suuditti illee miciyyuma intala biyya tiyyaatutu si gargaaree qofoon qamisa si bituu ture, obboleessoo. Akkuma nan asitti si gargaaru Mee ture. Share godhaa, share godhaa Ammoo yaa kanaaf maal jedhu yaa Warda, uummata dura lama, firoon kun gisee dhufu qarshii 10 harkarraa hin qabu. Yaa obboleessa kiyya, dhaggeeffadhu, mee siifin himaa. Qarshii 10 ta bishaan itti bitatan tana harki isaatiin beekaa fidee mana galshee, firoo keenya hoo jee hagan huccuu waa hunda naasani, waa hunda nyaatan malee. Oromooni bakki kunnoo nama waraabaa hagan mana kana kilaasii kannee fi intala islaamaa tan intala dhalaati bara. Ay, yeroo baran akka obboleessa kiyyatti ilaalee, obboleessa gaa obboleessi wayii si kannaare, akka obboleessatti, akka ijoollee biyya oromummaa walii qabnu takkatti wajji nyaannee, wajji dhuunee, jaaffee macarrashaa ta macarrashaa naaf inni adda baane jaaffee tuubitti fuudhee kuteen kara dirree dhawaa. Dhaggeeffadhu, hagan huccuu bituu takkatti fi wajji jiraanne. Kiyyaan har'a heerume kun, Sana erguun dandeessu, kiyyaan har'a warda. heerume kuni anta amma duraa san baannaa argoo. Viidiyoo qabaan qaba, viidiyoo qubaan qaba, bakka qubaan qaba, namni akka miidiyaa kanarratti warda irratti qabe namni godhee dura dhaabbatee gaafsanii nuyi. Kunis rakkoodhaa sun. Sagalee gartee isiin viidiyoo tana dura si gadhiisan. Obboleettii tiyya, mucaan tasuutii jirturraa illee akkanuma gadi ku ture. Si qofaa miti, waan isaa haaroo'aatii miti, siif haaroo malee. Inni garuu mana namaa ulaa taan irra deemee bulaa. Ay, xiqqoo fi guddoo jira. Viidiyoon takkaa dalagatee beekaa, dalagatee waan beeku obboleettii haadha Kanuma kanuma dhalaa fixe. Bismillah, dhirti ni dalagatti. Wallaahi jaalibsaa hedduu na dhagaame, wallaahi hedduu. Yeroodha, rakkoon qabu, mana namaa dalagachuu Obsi. meeqa naa kafala. Damooza naa gaafadhu. Obsi. Kana Obsi. Obsi. Warda, obsi. Boru ganama waan jimaa ergii fi jeen irraa yaa obboleessa kiyya. Mucaan maallaqa dabarseetuma mucaan narratti allaal akka kanallee hin jennee fi akkaawuntii tiyya irratti hin dabarsiniin jedhaan maallaqa gahaan qaba. Mucaadhaaf fideetuman akkaawuntii mucaa kanarra dabarsi jedheen, ijoolleen hin beene, ijoollee ganda tiyyaa taate, ijoollee sana walitti hin qalbeeffanne, akkaawuntii mucaa sana irratti dabarsi, kiyya irratti illee hin dabarsin. Mucaan san booda jeen qarshii kun takka firoo kan inni fideen 5000 wardaatu fudhadhu. Aan obboleessi kiyya maallaqa kana ganaman sadaqaa kannee viidiyoo waraabee si barsiisaa. Haguma kana firoon kun dhufe egaa. Firoon hogguu dhufu, firoo nama narrabsiin xarra qinxiin mana dhalaan keessatti namaa farrashiteetti asumachi deemeetuma boojee mucaa Ameerikaa jiruu fi ana kanaan isin lamaan sarraatenyaa tiyya jee. Mucaan illee Ameerikaa jiraa, dhiisimee rakkoon qabu. Ogguma amma inni sarraatenyaa tiyyaa isiniin jedhu san bar mucaan maal jeen dhaqee miila wardaa irraa dhiqii jeen baatirraa naas sii Doolaara 200 si erga. Wallaahi. Gabbaataan. Gabbaataan. Irraa dhiquu qaba barbaada. Biraati. Oh, okay. Eeqa. Yamanitti kan wal fuudhanii ammas inni biraa deemee Suudii dhaqee, isin biraa deemtee Suudii dhaqxee, inni Yaman irraa deemee wanni itti dhaqee jiraami. Inni qoy naggadaaf uummata kana qaba. Hedduu jaalatti. Bareeddullee barbiiftuu. Eessi jirti amma biiftuu sana? Suudii jirti si. Suudii jirti. Ilmoo takka Amma isuma sana inni bara waan inni godhe hunda Warda, warda. isaa hunda kun. Warda. Ooy. Biiftuu michuuma biiftuu teenya tabaddeessaa sammoo yaa'u. Morra machaaraati si. Beelixee ati bicoon sun. Hayirga. Bakka damoozuma naa meeqa naa akka kafalu naa gaafadhaa ni dalagaa. Maa rakkoo qaba dalagaadha. Kana iteemmii 17 qabatee kan maallaqaa keessa hin jirre ittiin kanaan nama daleessa. Sarraatanyaa Ameerikarraa ergaa jaartiin isaa Ameerikarraa haa ergituuf bakka. Ati waa isaan dalaydu. Ee magan. Bismillaahi, namni mana faa waa naman gadi. Dhiirti Oromoota dhugaa hundinuu obboleessa isii tagaafasiisan. Dhalaa shakkite malee dhiira hin shakkine. Asuusiin dhiira shakkite ee dhiirarraa viidiyoo waraabdee jiraa jedhee shakkama ilma namaa. Gin dhalaadha. Wanni isiin viidiyoo Dhageeffadhu shakkite. Dhageeffadhu ka gaafas bahe san. Maal ta'a isaan maaltu wanti. Keetii maaltu namaan amma ilma namaa. Kaabee deddeemaan mee silkii isaa daqiiqaa takkaa lafan kaa'u banee silkuma koodii qabdu shakka. Dhalaa sadiirraa viidiyoo waraabee, dhalaa sadi, lama Suudii jirti, lama sadi as jirti. Akka sodaachisaan dhalaalee tana. Ambar ajaa'iba kanatti ta'u meeshaa isaa samii miti dachi banaa yoo ta'e alaatii ebar wanni akkas godhaniif nama diqqeessanii. Sattaruun Oromoos ta'e bakka hundattuu gaarii. Na of sattaruun homaa hin qabu, garuu kaa saahiba kee ta'ee mana kee garaa gizee akkas godhu das nama ja'a duuba. Wallahi waan dhugaan badduuti wallahi. Hanga inni waraabu isaan haa waraabanii viidiyoo. Ni rabanii isaan. Warri inni irraa waraabu kun. Wardaa dubbiin naaf hin galle. Inni akkamitti jaartiin isaa akkamitti sitti himte? Maalirraa ka'e dubbiin kun? Amma eega wal loltan booda sitti dawwaltee akkas siin jetti. Eega. Amma Gaafadha. amman tanaal. Okay. Alaa akkasii isa jaartiitu dawwalee itti himi akkas jeeni. Ee, isaa fi isiin wal dhabnaaniin Oo, arraba wal dhabanii. Ee, amma live bar xiqqoo duraa barzaa takka hin geenyu. Isaa fi isiin wal dhabnaaniin deemtee jaartiin isiirratti dawwaltee sagalee keesseef hadiida. Yooniin ani nama Ameerikaa jiraatu bar yooniin an dhufee sin garsiisne arguuf teessaa. Khalaas, uummata kiyya, isin hundinuu beekamaa isin gaafadha. Alaa bunaa Nuu gadhiisee. Ay, Ameerikaa yoo jiraatu maal godhe? Mee Na Ameerikaa, nama Ameerikaa jiraatu yoo taate. Munaatii na dhageeffadhu. Arra ati gaafa gartee qarshii takka harkaan qabne, gaafa rakkoo keessa turte iji namni hulaa sirraa ulaa isaa si Bare wallahi billahi nama. Akka obboleessatti itti dhiyaattee ifi qabdee waa meeqa isaa gootee, arraan tana jiruun gisee xiqqisha sababa karaa dhalaatiin gisee qayyaramteef arra ol baheetu akkasin live irra dhaadachuu qaba inni. Kun bultiidha. Ture yaani yeroo hedduu guyyuu seenna turre mana wardaa kana live illee natti duranna. Har'a waan akkanaa kana harkinaan ni rifadhee, dhugaa rabbi Magaalaa hedduu nama guutuu rakkoo isiin saalfachiisa. isa gargaaru jirte akka inni isii bira ture. Gaafa qarshii takka hin qabne, gaafa hulaa ol seenuu hin qabne.